Kaaffee minaamin bakka adda addaa deddeemee lallaaluu irra manumatti fidaa fi kaati. Suutaan immoo eegaa. Ishi? Kana laali. Yaa akkasii bar. Meeqatu bakkeetti lallaala. Manatti fiddee immoo yoo akkas goote immoo atiyyuu intini jettaa jechuudha. Garuu namni haasa kan koo kana baay'een dhugaa siyaasa. Kaddaamaa qabdaa ofii. Kaddaamaa qaba kun soba miti wallaahi. Hojii kee nyaadhu siidhu. No, wallaahi. Garuu immoo nan sobaan dhugaan seenaa. Warabbal kaabaanii isinuma fataa gochuuf nama hamachuurraa, maqaa namaa kaasanii nama hamachuurraa, nama arrabsuurraa, jiruu namaa keessa seenuurraa, waan nun galchine keessa gallee borcuurraa ያው በራሳችን ሙድ ይዘን ፈታ jennee isinis bohaarsinee ofis bohaarsinaa jechuudhumaa fi malee wanti an amma jedhe hundi dhugaa miti. Reediif jedhees miti kan fide qaalitti. Yaa just nazaafaadhaaf dhufte mana qulqulleessitii hojii siin fixxiin deemti. Wallaahi laazima ammayyuu alaan dhufaa jiraan hospitaala deeme baallaman qaban ture. Qorrii intinii kan koo biyya kana gaaz waan jedhamu jira, yeroo qorri seene nuti pooliyoo biyya kanaan qabnu waan ta'eef qorri biyya kanaa nu seenaa beektamu. Deemeetan gaaz waan jedhamutu na seene, garaa koo qorra jechuudha. Sana deemee baallaman qaban ture, achi deemee dhufaa turedha. Ammayyuu manatti dhiisee jechuudha, yeroo inni reedii mana jira. It's okay, waan akkasiirran kaadhu jechuudha. Araba mitiituma siin nama keenya taate iyyuu. እንደዚህ አይነት ነገር እንደዚህ ልክስክስ ነገር አታስቡ። Wallahi nan qallade, nan sobe. Isan amma ija keessaniin eegaa ምናምን jaarsi keessan akkasitti eegaa ምናምን yeroo isin jedhu dhugaan seenaa ani hin godhu laa, waan ofii hin goone isinitti maaraan biltiidhaan. Isiniin caqcaqqaa isin godhee ofii kootii smartii ta'ee jaarsa kan koo qabadhee jiraachuufi. Ee, wallahi laazim madaamii isa si achi isin qaxartee isin olii gadi isin Aaritti ooftu, ani immoo asittiin olii gadi oofaa jira. Isin madaamii wallahi araba madaamii isii maal fakkaatu shawwadamne. Akkasii dunaa taana jettanii jechuudha. Jaarsa keessanii manatti fiddanii fi dhalaa ija tokkoon eegdanii maal ija babbaas ta'ee kaballaadhaan ija mana keessan mana keessa kaballaan akkasin hin kaasne. እኔ ለሳቅ ለጨዋታ ነው kanan kana siniin jedhe. Akka kan kootii dheengaddaffaa maaliin siniin jedhe? Mana keessa copy link godhaa kaa, copy link godhaa na dhaggeeffadhaa. Akkuma hin gallee ammallee 927 irra jira. Please warni intini jedhaa yoo jaarsi keessa mana hin jirree bilbila liveii seenaa fiigaatii deemaa, liveii seenaatii guestii immoo isa galchaatii kaameeraa mee achi qabii as qabii jedhaati lallaalaa, guestii irratti qabaa, busy godhaa, yoo inni immoo coffee shopii bakka dhalaan faa deemtu ta'e duuka deemaa jedhee isin gorsaa tureemi. Nan soba dhugaa seetanii ani hin godhu, an akkas freedomii waluu quban qabnu. Inni manaa baanaan yoo liveii ta'e qofa, yoo bannerii maal jedhama, bannerii TikTokii kooti yoo gadi bu'e qofan reedii fida. Lamin innaa reedii argitanii na biratti achumaan girrattanii dhuftu ka. Yoo namni 15 20tti galee kottu reediin jedhaan, namni baay'atu. Share itti godhee waamaa, inni dhufa, namni yeroo inni baay'ate baay'in jedhaan. Bakka kanaaf hin fidaan reedii. Gilsii isinitti maanadha, bakka mistira hundan baasaanadha. Yeroo reediin jira jechuudha, maal odeessaa odeettanis fiddanii dhufina amma booda. An bannerii koo ittiin ol kaasuuf an fidaan reedii. Yeroo inni dhufe oduu jaallattu fiigdanii dhuftu, nama 300, 400, 500 galtu, kanumaa hidhee tan reedii fidaan. Hadha mistira gadi haara. Inamanii naashi. Innaa wallahi dhumne kaa. Yaa wallahi akkasii nama 10tti, nama 15tti yeroo inni na jalaa galee, amma fakkeenyaaf al tokko tokko yeroo nan jedhu tap tap godhaa bannaataachu, tap tap godhaan jedha, bannaataachu copy link naa godhaa, karadhee karadhee dadhabee namni dabaluu faa dida beektaa, banneriin gadi bu'ee jira. Achii na qoy ani isinitti hojjedhamti jedhee tan reedii fideen guestii irra ka'a. Yeroo reedii wajjiniin haasa'u dhufanii ka girri jedhanii nama 200, 300 guutan ka. Achumaan reediidhaan bakka amma namni baay'ateera bu'i jedhee tan itti himaa. Itti barreessa. Achumaan xaa jedhee bu'aa. Achumaan inni gameiis yoo ta'e gameii kootti fufaa jechuudha. Yoo guestiis ta'e guestii nama galchee taphadha. Kanaaf hin fida maree reedii eeguu fi miti ishee isin immoo bakka asii dunaan reedii busy gootii fiddee TikTokii irra guestii irra fiddee keessee viidiyoo bani jettee. Akkasitti as qabee kaameeraa achi qabee itti agarsiisee wayinee jettu isaa mudiidha. Shawwadamtan lama shawwadamtan ammas maaltu ba'e misxirri biraa. Hadha garuu maaltu akkasina lafa lafsiisaa jira በሰላም ነው? ምኑኛ ነው? ምኑኛ ነው? በሰላም ነው? Nutti fiqirii seena barii. Fiqiriin isaa miti. Fiqirii. Ayi fiqirii. Garuu doktor osoo fiqiriin jiraanne hin dhufaa? Hin dhufu bar. Doktar intinii jettu dhiirri maa nama arrabsaa? Qoy dhiirri maa nama arrabsaa? Ishi dhalaan reeditti heerumuufi. Dhiirri immoo maali? Reedii isin fuudha moo isinis? Auzi billah. Maa na arrabsitu? Yeroo ijoollee keenya. Wallah laazim. Na ajaa'ibanii. እንዴ ምን ልበልሽ? Rakkoo. Waan buukoo nuti nyaatta. Atis jammartee nana garuu ati duruma jirta. Dadhabeenniisi. Maalin gochuu jammare beekta ammas warroota akka masii kanatu na rakkisu. Dhiisaa jedhee jala deeme jala deeme jala deeme taniyyuu dhiisii kottu nyaattaam naam jedhee tan qoosaadhumaan qabee tan dhodhorga. Jaartiin kee as jirti ibboo naam jettee kan dhiistus hin jirti reedii. Kan immoo diddee ችግር የለውም nu hunda ga'a jetti akka faaffii ija jabeettiin jechuudha. Ija mukee akka faaffii qoonjoo beektu miti. Kunoo kan akka masii kana nu hundayyuu hin ga'a. Reediin kan hunda keenyaati kan akkana jettuutu immoo jirti ija jabeettiin. Kan akkanaa immoo maalin godha? Dhiisee taniyyuu tawatti godheetan fiqiriidhaan qabadha. Isii jechuudha. Isaan noo dhiis naam yoon jedhe itti mudda waan ta'eef. Akka inni itti hin muddine maalan godhaan? Isiin dhufee fiqiriin qabadha. Lubbuu koo, masii koo, faaffii koo, lubbuu koo, ምናምን jedheetan fiqiriin qabadha. Yeroon fiqiriidhaan qabadhu sheemiidhumti isii qabee jechuudha. Yeellaa ta'e amma maal wayyaa? Sii duraan akkatti na jaallatti jala deebi'uun natti hin ulfaatu jettee sheemiin isii qabee dhiiste jechuudha. Akkas bilxatii akkasitti yaadaa isinis maal taatan isin? Wayyoo akkasii wayyoo mashaakila kaasanii reediidhaan jalaa naa hafi sitti meera. Sitti meera laa jalaa naa hafi laa har'a booda amma nama sii jalatti akkan sin argine. Har'a Ayii abbaa memberii koo maal taate memberii maaf dhiiste addan dagatte moo? Ismoo memberii dagatte ati rikkardii cabsite bar memberii mana kanatti galu darbuudhaan jechuudha tokkoffaa. Guyyuma tokko miira keessa galtee gara jalaa kana deddeemtee eeyyuu akkatti bakka si arginaan kana arguun fedhaan. Mana kana join goonaan memberii xaqqi godha. Arrabsaan jira bilookaan jira wallaahi amma bilookaan jira. Hin maraatu bar qoy. Erga nama arrabsuu jammare iyyuu tarii intinii barbaade baree fakkaata arraba baree tiktookiin. Isa nuti barree seeni minaami jedhu kana baree iyyuu na adabu jammare iyyuu ergasii nan adabu. Maal taate ati nama gaarii turtee እንዴት እንደዚህ አይነት ቃል መጠቀም ጀመርሽ jedhee na adabuu jammare tiktookiin. Wallaa laazim waarningiin natti dhufuu jammare. Bilookii lubbiyyee bilookaan jira wallaahi amma booda bilookin godha. Hundi keessan bilook intini naa sareef saba dhabdaa jedha. Mammaaksi.